Qabneefii jirra. Qaamaa bule. Ana bira taa'aa bule. Inni immoo kamisa qaamee ani immoo jimaata. Fataa jennee jechuudha. Akkasi kaa nuti mirga walii eegnaa. Yeroo nan qaamu inni na wajjin taa'ee fataa jedha. Yeroo inni qaamu isaa wajjin taa'een fataa jedha. እንደዚህ ነው ፍቅር፣ እንደዚህ ነው በቃ አንዱ ለአንዱ ማሰብ፣ መተሳሰብ፣ መቻቻል። Erga namni 700 dhufuu hin oolle laman qum nagar nagarree almakraachum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Yoomitti qabdanii jetti ashittiin itti miree freedom sumee thank you suma akkas godhee akkas naa godhe isiniin jedhu dhugaan seenaa ishii lafarratti jireenyi keenya kabiraati. Reedi waliin jenna. Innis Siduna Sayida maqaa kootiin Saada jedhee nama sadii yootti guute jechuudha. Asirrattoo yeroo isin dhageessan jechuudha wal gorsinee anabbabnee qo'annee dhufnee lubbu fikir kottume as taa'ime maaltu jira jedha waliin jenna. Maaliif beektu? Of eegganneetu kaa isiniif jiraataa jirra kaa isiniif jiraanna, isintu nu hordofaa, isintu nu takataattalaa, isintu nu wajjiniin taa'ee nu hordofaa jira. Maaltu diqqoo afaan keenyaa maaltu baati, diqqoo maaltu afaan keenya baanaan nu qabattu jennee sin sodaanna kaa isiniif jiraannaa. Dhuguma sarraatanyaa qabdamoo hin barbaaddaa? Si barbaannu wallaa laaziim kunoo mana keessaa hojii hojjetaarti. Hin beektu moo በእናትሽ? እኔ ካይሮ ውስጥ እኮ ለመጀመሪያ ጊዜ ሰራተኛ የቀጠረች ሲዱና እኮ ናት። Kun immoo habtaamii ta'e isinitti hin fakkaatin. Gaafan sarraatanyaa qaba isiniin jedhee isinitti dhaadadhu maal seetani? Ani habtaamii ta'ee maallaqa qabaadhe narraa hafee osoo hin taane, Siidunaa this is smart mind. Siidunaa jechuun smart mindii qabdi. Yoo jaarsi sii qarshii 200 waciidhaaf itti kenne, qarshii 100 ittiin abqaqqaatee jiruu siitiif geessistee qarshii 100 save gootee guyyaarraa jechuudha. 100 immoo save gootee 100n itti sanaan immoo torbee keessa guyyaa 2 nama mana qulqulleessu. Maafan dadhaba? Ergan dhufee mana taa'ee mana jiraataa jiraadha jechuudha. Guyyattii nan mana nazzafee kushiinaa galee osoon qodaa miiccuu qeensi na bututee, osoon qodaa miiccuu harki na qunca'ee haga jedhutti yeroon ofii kenna. Qeensa kan koo taa'ee morodadha. Dhaqee miila kan koo zafazzafee tan bishaan ho'aa keessa kaadheen taa'een jedha. Mataa kan koo hiikeen qilleensa galchee faaqisee fataa jedha. Haadha baatee. Balatta kophee masgiida geessitee kaatee kophee kopheen heerumte siin jedhani. Oromoo biratti ati faaruu faaruun eeggatin, kopheen heerume, kophee malee heerume, miidiyaa kanarratti akkas baanaan ati faaruu kan eeggatin. Eenyummaa heerumuudha malee waan irra dadhaban. Silipperiin silipperiin taatu silipperiin. Miila tokko lubbuu maqaa keetiin bitee sii geessu, atis waan rabbi irra si buusu hin beektu. Laa habiibti, maal carraa kiyyaan carraa barbaadatta. Laa habiibti, laa. Uumaa geeffadha. Haadha baatee ji'eetiin bita wal. Loolu. Astaghfirullah alazim. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Maqaa kiyyaan chaansii barbaadachuu deemti. Laa laa laa. Ani dhiyoo tana namni tokko liitoorii Ameerikaa keessa liitoorii naa mureeti, liitoorii moo liitoorii baanan maqaa kiyyaa murateeti munoo miliyoonni meeqa baheefi na kaadee eega baheef. Rakkoon kanaa rakkoon kanaa bara anamma ati maqaa kiyyaan geessite osoo jaarsa bareedaa tokko rabbiin si buuse achumaan qab gootaa haati faatee nagayatti. Kophee duraan maallaqa kiyyaan hin bitee, ati maaltu sirraa irrate? Seetichi tokko bar keessaan dhufee dubbii yoo huqqataadha saniif sodaadhe malee ani wallaahi nama sheekaati nama rakkoon isaa namni osoo akkasitti madarasaa sana akkasitti dhaabee qaraasisu keessaan dhufee lubbuu tiyyaa, haadha tiyyaa naan jedha guyyaa hunda, lubbuu tiyyaa, nabsee dubbadhu kaa kokkee garaa kiyyaa, haadha tiyyaa dubbadhu naan jedha. Namni akkanatti osoo yoo jala gabba ilaalu dubartoota sanniin qaraasisa, ijoollee xixiqqoo sanniin hunda isaanii walitti qabee darasaa dawaan inni godhu. Kana kana osoo asitti dawaa godhuuti hin jedhu dhufee akkana naan jedhe tabirootiin illee akkanuma jedhaa jedha. Taa yoo si darbaa naan jedhe jedhee. Siyya maama baga nagaan dhufte. Welcome to. Assalamu alaikum. Anaaf waan ofii bicha mul'isa kastiin akka mul'isu nama maaliif garuu miliqaa rabbiis miliise. Akkana wayya walla waan argine qaanna jedha. Muniira na qabadhu si qabadha bata sare. Wayya lubbuu. Sirsaa akkamii? Sin agarru wayi na agartaa gaafa galumaa wal jaasee na haasee. Yoo malqiyaamaa haa naan jedhu. Muniira kana osoo aan asli hunduu iyyuu asli lammaffaa heerumtaa bultii diddee wayi isin jedhani. Wayi silaa Oromoon silaa qoqa qophatti heerumtu dubbiin dhabdu jaarsa namatti heerumtu dubbiin dhabdu haadhuma seenaa gaafadheetin akka rabshaan goone ofirraa isuma sanitti heeruma. Haadhuma seenaa saniin gaafadha. Osoo haati seenaatu na hayyamte yaa'ii yaa'umaa bargaan dhiisani. Yaa'ii yaa'u. Dullattiin dhayitee bultii namaa diigdee yaa'ii yaa'uma. Tokko tokko laaliin jira miti walla jaarsota nama jaarsa namaa kanatu na kadhata nama warri abbaan ijoollee shanii faa ka fuudhee ijoollee hin qabne faa ka ilmoota akka qabu faa. Waan qabu maqaa keetii haa zoorsitu itti heerumu. Haadha raawwadhi. Walla. Itti heerummeetuma anummaan iyyisiisuu Oromoo kana waggaa takka ofirraa jedhu. Heerum heerum wallaahi heerum heerum na dhaggeeffatu haadha baatee. Illee mataa ganna Wallaahi an silaa lammaan tana heeruma keessaa qabaadhe. Heeruma keessaa qabaadhe. Wallaahi jaarsa namaa malee heerumuwan. An jaarsa namaa malee ka kophaa deemu sodaafuun heerumuwan. Yoo dhukkuba qabaatee hin beekaan maaltu kophaa isa kaa'e. Jaarsuma namaa heerumeetiin ijuma lamaan tana duratti osoo isin agartuu harkarra kaadde hoo haa hii kuu godhachiisa wallaahi. Taphatteedha. Jettee Muniira biyya kaawurii nafa dhibe. Haawwi barsiis. Wallaahi heerumu. Jaarsi namaa lafa dhukkee malee dhukkuba hin qabu abiitti. Jaarsi namaa affaadaa bituu beeka, aannan bituu beeka, shunkurtaa bituu beeka. Mana kana keessa akka haadha mana tajaajila beeka jaarsi namaa waa hunda sanattalee. Kana jiraa kophaa deemu ka jaarsi azuumii birra nyaachuu ture ka hoteela malee waan beekne heerumtee booda yoo ati affaadaa baamparsii ilmoo ergite waan biraa bitee bita. Rakkoo guddoo kana kaleenjii kana heerumi lubbuu kun qabbanaawaadha. Quxurii yoo paantii bitee ergite quxurii paantiin beeku deemee paantii daa'immanii bitee dhufa. Rakkoo qaba kan tokko kophaa deemu wallaahi. Gaafa ani silaa Oromoo mataa ganna galabbatuun ganna galabbatuun ganna galabbattee jette ati dhaqiisii naa loli'a ani an taa'ee taa'u godhadha. Ana jambik akka fedhetti heerume kunoo tiktook irra taa'eetiin taa'ee si si morman gaan danda'u. Ibidda na gayyee haatee wayyaa keessaa fudhattee fuullee waliin nan mari'atanii taa'anii. Takkaa. Kan dura si gara galchitu ana mataa. Ajandaa maal abbaa maal si godha ajandaa ajandaa laazima si godhanna ayi maal barbaada. Ati jaarsa keetii hojii oomishuu jirta ajandaa keenya. Ati jaarsa keetii hojii oomishuu jirta mana keessa nuti ajandaa keenya. Yoo uffata maati naqaati mana keessa jirtaati ati itti jirta waan itti jirtu. Nuti haala lamu kan dirree adina. Fuullee waliin iskaarbii diimaa uffatanii taa'anii nama haasa'e. Yaa war wallahi halkatti ibidda shinnee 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 too yaa war dubbiin dhiisu war wallahi. Ibidda qabsiifnee keessaa ciusaalle. Waan kee akkamati? Jira alhamdulillah kun ho'i isaan irraa dhaabee taa'ee Kajetteetti dhiiftee heeruman jenne namicha sanatti. karaa deebi'e. Sumayya. Yaa weeruma Adda wallahi. baate. Fuullee yoo meermaarti Muniira rabbi jedhii icciitii godhu. Kuullee amma tokko harkatte wallahi kuullee dhugaan harkatte amma tokko dhugatti bilcheeffatte amma tokko heerumuu jirti. Wallahi immoo Hussein jira na ishee moo agargara agargara. Kuulleetiyya. Galgala kana oguu wajji gartee faaruun digimtaan haayite wallaahi anuu miira biraa keessa na galchanii. Kuulleeti maqaa daqiiquma daqiiqa maqaatti baasaa kuulleetiyya. Kuulli shaatiyya. Kuula ijaa. Kuulani. Maqummaa kun jijjiiramee jijjiiramee. Wallaahi boodara ittuma baasanii shakku jira. Sanii miti bara. Wannoo natti miti wannoo. Walumaa galatti dizartii yoom heerumuu barbaadde? Odoo isiin heerumin dura heeruma ka isii booda heeruma. Iida Arafaa. Narraa Iida laaltee Arafaa. Iida Arafaa aruuza siiti Iida Arafaa. Arafaa Arafaa. Mee wallaa jedhe. Waqasa Arafaa si gab dhufuuf deema distikoora beektaa irraa Ameerikaati. Dhufuuf deema Arafaa. Distikoora. Wallaa jedhe. Wallaa distikoora. Distikoora jettee ganna ka jaartiin mana hariitee fi shaantaa ala jettee fi hoteela jedhu. Dhufee taaftaa godhee biyyattii biraa deebi'a. Lakki. Allahu alam akka isiin fi inni waliin himanitti garuu giseen arke nama jaartii qabu miti kun. Ammoo Allahu alam. Akka jira aree laali ati diyaasbooraa jaartii qabu jechuudha nama jaartii qabu. Boqoo kana laali boqoon kun guutuu miti. Zayitii boqoo kanaa laali jedhi. Laa kun amma giseen arku gartee nama dhalaan sirraa ariitee ariitee ariitee. Boqoo kanaa fi adda isaa kana argite adda isaa kana laali jedhi. Gurraacha taa'anii ka jaartii. Addarraa maal qabu? Addi isaa kun akkana walitti suntura kun akkana akkana walitti suntura addi isaa. Boqoon isaa kun hin lallaafti akkana amma akkana walitti celbebba walitti celbebba boqoon kun boqoon kun walitti celbebba. Ammallee taree Kun immoo akka beektaa dafaate kuni. Kasii kun immoo ni kufa ni kufa jiddu jidduun kufa waa dhoyte sun boqoo hin beekne ni kufa. Isaan bacite gurri isaan bacite onni citee jira. No no fayyaa. Ni kufa. Wallaahi dafaate jiddu jidduun dhaabee dhaabee kufa beektaa intal maal ta'e kubbaa nyannaan kufa. Bara keetto utaalloon qabe jetti utaalloon bara deengiddaa qabdi yoo torbaan tokko namarraa baati kun hojii guutuu as hojii jirra gurbaan galgaluu kufaan dan utaallummaan hin deemne tun tabaali lakkii bikka inni takka dalagaa waa kufaan gurbaan adda hin dhaabu daqiiquma daqiiqatti. Isaan baciteera lafa. Kuulla sheer godha. Kuulla sheer. Kana ka jaartiin lafee duwidee dhoyte Gudii. wallee jaartiin lafee duwidee isa dha'e. Jaartiin mana gadariiti ijoollee qabaa kana jaartiin mana gadariiti kan sira hojjechu osoo fiigu qorriidha saambaa tuqee jedhee badaan. Yaa Rabbi kuullee narraa qabi yaa Rabbi natti hin fidiniin haa dhumatte yaa Rabbi kiyya. Na waraabin haa yaboo. Kuulla sheer godha. Bada fuulleen hin nyaatu. No no kiyya akkasii miti kiyya jabaa nama. Oromoo waan waan Isaatu agareen maal isaatu gisee akkana alladda dhaabadhu laal gubbama sanii dhaabu. Yaanni inni yaadu hoo wanni inni naan jedhu hoo laal onnee kan siree tanarraa onna kaasee deebisee ganna teessisa. Haya. Moluuni gabaa keessa ni shakke gandatti hin arge. Keessa waan akka moluuni gabaa lubbuu. Laa laa lama laa laa lama laa laa. Miseen jira namaa keessatti hin arge tokko akka timtuu kana dheeraa. No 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 sanii miti laa lama keessa dhaabatu sanii miti kun miisanjara iyyuu hin beeku. Maal beekaree? Miisanjari hin beeku tiktookii kana hin beeku. Biitoon iyyuu deengatti tana natu bansiise. Instagram keessa wal baranne biitoon iyyuu deengatti natu buufachiise. Baay'ee nama miskiina. Takka lubbiyyee malee waan biraa naan jedhee hin beeku. Yeroo na waan lubbuu. Lubbuyyee jaa. Jaalala inni naa kennee kan osoo argitee rabbi beedii lama. Baay'ee mana muniirratti yareesse. Waa'ee isaa yoo yaadadhu Ati maal boo'i. jetteen? Itti tasgabbaa'e lubbuu tiyya miira keessa galee hin bahee keessaa. Mee ati maal jetteen oggunni lubbiyyee ji ati deebisaan kee maal ture? Ramadaana kan tasgabee waliin baafnu naan jedhee jennaan bilaasha walirraa balleessinaa dhiisi jedheen guyya guyyaa osoo wal ciifnee wal kajeelu. Ayyee. Sidaa qalbii takkaan soomanii ramadaana jedheen qalbii takkaan soomuu naa wayya. Osoo teennee wal bira teennee wal kakkajeellu bilaasha walirraa balleessinaa dhiisi jedheen. Eeshi naan jedhe. Haraami haraami. Haraami ramadaana keessa lakkin dhufin jiin. Ramadaana shuwwaala rakkoon qabu. Siddistoo cabsitanillee sanni adiidha. Yoo ramadaana keessa.